Yaa Imaan. Imaan. Siyyummaan tun eessa kutte Imaan. Tammaa. Yaa intal akkamumattiin. Yaa Imaan. Hangaa si yaamumaa na jalaa didda. Abbee dhufee mee biyyoon sun hangaatuun maal godhu jirti. Wayii nagumaan isin daldalee elmaan kiyya. Haa ammaa hangaatuun mana achi aanu jirti. Sun qaalii tiyya dhaga'uu diddeen maal godhaa jirti haadha tiyyaatillee dhuftee bishaan kanallee naan qiccu. Maa siif hin qicaa qoy hangaatuun asee teessee an siif hin qicaa hangaatu maa siin ergamne duraanu. Hangaatu naa qiccuuti mee ati naa qicinii didee hangaatu san naa yaami haadha tiyya. Hayyee haa ammaa. Hangaat. Ewaa. Maa si yaama hoo bishaan qiciif mee. Ati deemtee hin qicuufi? Ummaan si gaafate kottu qiciif. Ani qo'achuuttin jira abbaaban nan dhiisu ati deem qiciif. Abbaan maan jirutti qaraatii teetti deemta kottu ummaa qiciif. Si xalabattee mi teessee si eegu jirti koo qiciif. Deem yaa dhamaatu akka ifiin barumsa hin feenetti anallee barumsa na dhoowwu deemta deem atumaan qiciif. Ummaa. Hangaatuun diddee gaa waan inni as je'een kottu fidiif jennaan diddee ati ishii malee ishiin aanaa qicuu jettee mi. Isiin silaa ulee harkarra furdatte taateeti. Atummaan koonnaa qicimee haadha tiyya mataan kunis na dhukkubaarra. Isiin silaa dubbii tiyya hin dhageessuti atummaan koonnaa qici atummaan xiqqoon tun haadha tiyya. Siif hin fidammaa. Ammaan dhaqaaf mee intala tanaaf waa qaraatii qara'aan jirtu intalti tuni. Mee hangatu tiyya maaluma qaraa ta'ee garee kun tana bishaan naa fidii jeetuma salatu jira haadha tiyya. Fidi mee fidi waan ati godhaa jirtu tanaan laala. Edumaa itti diddaawii. Mee amma maal qara'aa jirta mee waan kanaan qara'aa jiraa jiinaa inni haadha tiyya rabbi jiiti. Egeree kun tanaa bishaan isa kadhatu jira. Ummaa ani abbaan kiyya qo'adhu naan jee kaayyoon kiyya kaayyoo doktarummaadhafi waa'ee mana keessaa ani hin dalagu. Si qofa barsiisaa miti lafaa kaateetiini tuunoo barataan jirtu lafaa kaatee yoo naa ergamte bishaan naa qiccee waa naa goote mana keessa maal qaba. Ummaa ani barachuun fedha ishiin sila jaalalaa jirti saniif. Mee maal naan jette haadha tiyya wanni ati jettu sunuu naaf hin galle Hin bar. galle ummi ani barnootattiin jira saniifin barnootattiin jira siin jedhe. Akkas taanaan duuba isiitu barachutti hin jirre ree. Ishii ishuma gaafadhu anis abbaan oggaa dhufe waanin himuun qaba. Maal itti hima? Anaa beeka waanin abbaa kiyyaa himuuf. Yaa bada faraddu waan ati himtu naa fi abbeenis walumaan gaafanna tamaam. Ani waan akkan karaane feeti. Abbaa, osuma dhageessuu nattus taa'ummaa. Ilmoo tiyya akkami? Nagaa. Aangoo tiyya naguma. Fayyaa. Maal taate? Barnoota irra jirta? Ee barnoota irra jira. Waraatii hoo akkam? Bareeda. Cimi jabaadhuu baradhu. Hayyee hayyee. Taayitaa ta qabdu suma Hayyee. qofa ilmaan tiyya keessa. Hayyee. Anuu waa argee si barsiisuu jira. Kana sirritti qo'adhu. Sila mazaraa qabda abbaa kana numa agartaa? Ee bar ilmoo tiyya. Manzaraan bar sirritti argisiiftiyyuu bar sirritti. Ni argama. Jabaadhuu baradhu ni mul'ata. Ni mul'ata. Akkanadha ani wayiifuu bar ilmaan tiyya keessa si barsiise qotiyyoo gurgure dibicha gurgure wanni si barsiise ijoollee tiyya keessa tuun dhamaatuun waan haati jettu malee waan an jedhu hin dhageettu. Ati naa baradhu bakka guddaa ga'i tole. Tole tole tole. Dhiira na dhageetta? Ee, dhagaa. Dhiira ambaa jalallee akkana. Abba. Ilmoo tiyya maal jetta? Abba. Wayii sitti himuu barbaada. Maal jetta? Imaan yeroo hunda waan barattu seetemi. Yeroo hunda telefoona irra dabarsuu jirti. Barumsa hin jirtu. Qalamaa fi dabtarri kiyya kasaa. Qabatteetuma deemti malee telefoonuma irra yeroo dabarsuu jirti. Haadha balleessaa jira namni. Ati isii haadha balleessaa haadhatu boora ilmoon daalattiidha jedhanii. Ilmoo tiyya ati baradhu ati bakka guddaa naa gahi. Isiinatu irraa daba sareen na nyaate. Qaraatii maka mana barnootaa kanarraa haftee mana teetti yoo seeraan baratuu baatte ati jabaadhu naa tole. Ati kana daranillee yoo ati jabaattee baratte waan gaariillee sii godha waa hundaayyuu sii beeka garuu immoo otoo barnootarra jirtu laal jaalallee moo baalallee jedhan san irraa naa fagaadhu intala tiyya tole. Ani bar ati bar akkoo tiyya takka takka fakkaattaa bar ilmoo tiyya bar jasada kiyya ati moo naa baradhu sirriitti. Rabbi bakka si haa ga'u akkana la ani bar kanaa si ina mul'ata in mul'ata ilmoo tiyya akkana la baradhu baradhu suunii bar warra haadhatti baate. Telefoonuma dabarsuu jirti. Ana irra dalagaa obsi. Daftara qabattee ni Sareen na deemti. nyaatte sareen. Telefoonuma Jabaadhu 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 namni yoo barate bakka guddaa gaa ana ufuu jijjiirta uf jijjiirta. Waay duwidha kiyya kana. Waay aadaa teenya san akkanan turre. Ijoollee tana rakkoo qabdi ta haadha jala jaalattu sun. Ankaatu. Obba. Koottu mee intala tiyya. Maal jette? Koottu. Ilmoo tiyya. Imaa waan biraa himti. Telefoona kana wanni sii biteef ati barnootatti jabaattee kifilii keessa kutaa keessa qofaa akka ati baatuufi. Telefoona kana yoo namni sitti bilbile. Abbaa telefoonni maal ta'e? Telefoona kana ana malee nama tokko irraayyuu hin kaasin ilmoo tiyya. Gadaan maraatte. Abbaa, haya ani hin kaasu saahiba tokkon qaba yoo na dawwale hoo? Saahiba? Ee abbaa saahiba kiyya tokko. Ee sareen na nyaatte. Ha? Saahiba kiyya. Kun duraanuu jaarsini maraatte. Ilmaan keessaa ilmaan dhale keessaa mucayyoo tana jabduu otoo hin jiru baalallee jetti boo jaalallee jetti. Ee sareen na nyaatte. Ha? Haadha narra dalagu jira. Kana gocha haadhati. Anatu irraa dalaga isii isi ani guddisa tolcha isii balleessu jira joollee tana. Joollee tana balleessu jirti. Sareen na nyaatte. Sii godha afi. Haadha narra dalagu jira sareen na nyaatte. Ah! Ah, dulluma kiyya. Dulluma kiyya kana waan biraan asii ani bar. Maqaa na nyaatu hetti. Sareen na nyaatte. Intalti ebaluuti arma si dhalte jechuudha duutee baduu sii wayyu. Afi aanaa itti dhaqa. Sareen na nyaatte. Hanga warra kanaa maal fa'aa qabdan? Baayoloojii fi kemistirii qabna. Intalli dhugaa fattanamtee dhufte ammaati. Fattanamee dhufe. Dhuguma san. Wallaahi fattanamee. Boodaan laala zaftara qabdi hangaa Abbaa hangaatu isinii seenaa isa seenaa. Ijoolleen garam gortu. Arra maal taatan? Maal taatan jetta? Afaan qabdaa hin dubbatta atillee. Sareen na nyaatte. Manaa duraanii. Ijoolleen hundee jirti. Uleen waraaniin isa ta'a. Ilmaan tiyya. Abbaa hangaatu bakka kanan ta'inaan ati Ijoolleen si jala kaatee jirti gattaa itti dachana nun rakkisini. Tunoo ta'een nuti. Keessummaadhaan isiniin jee. Keessummaadha. Ee. Taa'i taa'i Keessummaadha taa'i. taa'i taa'i taa'i. Taa'i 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 guddadhu. Maali kun kan Kuni kanallee as. Ani fuuna. Homaa Baabaa aqillooliin inni kaasa. Maal taatan badaa arraan tan? Maali? Dura taa'i ati rura. Dullumtii isin Ta'een nuti intalti. keessummaan dhufe. Tana baatan moo tana Ta'een baatan? nuti abbaa meeyta. Tana baatan moo tana baatan? Isii tana ba. Keessummaadhaa eebbiidhaa gattattaa hanqaanfadhaadha. Keessummaadhaa dhis baaba. Ulee teessan achi isinii kaa'u. Ulee achi isinii kaa'u maal irra dhudhuufuu si qabeessanii dhudhuuftanii dulloomte. Ijoollee. Ah way baaba. Ijoollee. Abbaa hangaatu. Hangaatu. Ee baaba. Eessa jirti? Asin jira. Yoo lafeetii ulee kan achi kaa'e. Aya baaba. Arra duudaa si dhukkuba. Maal taatan arraa tana maal taatan? Mita wal tuti wal tana dhukkubee. Siqe. Ijaan hin agartanii isarraa kalee naguma qabdanii. Leesh. Eessa gorta? Intalti ta'e eessa gorta? Tiyya moo? Eh. Kunoo ni jirti. Mee. Kunooti ni jirti. As jirti. Wayi tiyya qofa aree ta'ee fidedha. Eh. Walumaan teenyaa bar. Ta'eeti guddisa baddu. Ma akkamittiin guddisa bar. Eessa? Intala tante jechaan oolin itti Achi dhaabni nurra. Maal taatan abbaa hangaatu maal taatan? Dullumni na dhufnaan waan jabama jala cabesine seeta jabaadha bara. Laa isiniifin Babaa gattaa'e. Babaa taa'e maaliif si fida? Intala tante taati naan jettu nan kun osii tolchaa jirti. Guddisa badduudha. Maaliif si fida? Maal si guddise? Haadhatu mooraa ilmoo daalatti jedhani lafatti miti warri waa jedhe sun. Maal balleessite mamman taate? Siifii isinillee ganaa isinii godha. Maal balleessite? Maal isin intal Maaliif ati yeroo ani Maaliin balleesse? maaliin balleesse jetta? Maaliin dhaga'u jira? Maal waan kan balleesse? Barnootaaf si erga akka kiyya kanatti wallaalatti nafini. Barachumatti jira. Barnoota naa jirta barnoota jirta. Si balleessaa jirta. Hin balleessine hoggaan an balleessu san isin eessa jirtan? Hoggaan an balleessu san isin eessa jirtan? Sitti baate. Laalimee tana. Isin eessa jirtanii abbaa hangaatu naa deebisa takketti batan. Sareen na nyaatte. Isin eessa jirtan? Gabaannee kaseerati fi kameerati akkam goonare. Hoggaan an balleessu sun isin eessa jirtan? Eessa jirtanii? Een gorsitanii? Si baate. Si baate. Dhaabataan si fakkaatti, hundaanuu si fakkaatti, si balleesse. Ani haa barattu jedheeti qalama bitee, daftara bitee akka keeyya kana wallaalatti nafin jedhee. Babaa baratumatti hin jiru. Biiroo keessa haa dabaytuu fi bar biiroo keessa. Yoo abbaa amaanee san fa'a laaltu bakka isaan jiran waajjira keessa dalagan harka ilaal biiroo keessa dalaganii abbaa jijjiiranii baratanii achi gayan. Babaa yoo rabbi jeenumaan gaa baratutti hin jira na dhiisa haa barnoota marra hin jira maaliin balleesse? Maal dalagaa jirta wanni an dhaga'u sun maal? Maaliin dalagamee naa himi tana jii mee maaliin balleesse? Kana jedhi. Si balleessu jira Uumaan balleessine biyyoon baratu jirti. Si balleessu akka kanatti yoo baratte maal isii qaba? Tunis ilmuma tiyyaa tunis ilmuma tiyya. Hundinuu baratuma jirti. Ilmoo haadhan baddi. Tanaaf sumaan dhalee tanaaf sumaan. Haadhan baddi haa si balleessaa jira mucayyoo kana. Ati dullumaan sissiqee na fakkaata. Tuni hoo? Keessummaan asiin jenne haa Keessummaa. Dulloomaan dhufte kun ho'i. Ta'ee nuti intala. Ta'ee nuti. Keessummaan asiin jenne haa. Tan moollaati. Tabbaa amaanati. Asooti. Taqaabatooti. Nuti mucayyoo. Ilmooti ya ta'ee nuti mucayyoo. Keessummaan asiin hin jenne. Gataa jetti dubbatu. Gataa. Mamaa usmeeti. Eenyu sitti dubbate? Sigaa achi sigaa. Baabaa atis taragaage. Maama taa'i taa'i. Ta'ee nuti mucayyoon ilmooti. Ati na himime tajallattee tullachuu. Ta'ee nuti. Isii baanta. Ee, isii Ta'ollaa baana. Tana baana. keenya. Ta'ollaa keenyati. Olaa kee ta'ee taqaabatooti moo? Taqaabatooti. Taqaabatooti. Asigii ta'a intala. Asigii ta'a. Tole tole nan ta'a nan ta'a. Beebi. Nan ta'a. Laalime keessummaa yoo dhufte buna hin jettu. Ka'imee waan nyaatanii waan dhugan itti kenni. Rakkoon qabu nyaannee kaane. Rakkoon qabu. Dhumne nyaanne. Mucaayyoo mee waan fidiif bishaan illee taatu. Areera wayi. Achi simatu garaa kiyya na gubucha. Si gara dullumaan sissiqee taa'e. Fiddee fi. Fidee. Haadha fidu isiini. Babaa Roma akka lolta. Maaliiti? Ni dadhabde. Baangaatu. Maal taatanii maaf loltu nagaan hin jiru? Nagaa maaltu jira jettee? Maaltu bade? Nagaa jira. Nageenni hin jiru. Haqa isiintu hin jirtu nageenni hin jiru. Laa nagaa. Nageenni hin jiru, nageenni hin jiru. Gorfadhaa sirreeffadhaa. Garaa kiyya coggaarraa nagu. Maali abbaan keessa Laaran wal xiqqoo dullumallee fakkaatti. Maali gaa bakka nagaan hin jirre Dulloomna maan na seera. Ka'een deema ka'een deema. Deemta mucaayyoo. Rakkoodha kaa hin deema. Nuti gaages. Rabbi isin deebisin. Oliin nama oofti tun akkanaatu. Babaa bishaan. Kai teettee nu laalini. Kai nurra bai. Maaltu maal ta'e? Dubbii balleessu. Sii kai kai sii. Dulluma na seera. Taa'i taa'i taa'i. Ilmooti. Babaa taa'e. Baasanarra hati. Taa'i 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 baabaa sitti qubaati. Taa'i taa'i. Baasaa jedhee bara. Baasaa. Dulluma tiyya tana bayi! Bayi mana kana! Mana kanatti hin deebiin amma goota! Anaa fi isii. Deebi'atillee laatee jala.